Har'as akkuma yeroo biroo uummata keenya tajaajiluuf ganamaan kaaneerraa har'aaf namoota sadiif opereeshinii hojjechuuf sagantaa baafnee waan jirruufi gara iddoo hojii keenyaatti adeemaa jirra jechuudha. Jalqaba irratti kan hojjennu ammoo dhiita'uu xannacha piroosteetiiti. Xannachi piroosteetii dhiitoo daandii fincaan ittiin fincoofnu irratti uumamuudha. Kunis dhiirota umuriin isaanii ol siqe keessattuu immoo 50 ol ta'e irratti dhukkuba rakkoo uumuudha. Egaa asitti opereeshinii jalqabaa keenya fi qophii gochaa jirra jechuudha. Asitti immoo sarjarii sana hojjetaatii jirraa jalqabneerraa jechuudha. Sarjarii kana open prostatectomy jenneet waamna. Kunis piroosteetii dhiita'ee jiru baasuudha. Opereeshiniin kun erga hojjetameen booda dhukkubsattoonni kuni haalli fincaa'uu isaanii akkuma duriitti ni deebi'a jechuudha. Fincaaniif jecha halkan ammas ka'uun, fincaan sirriitti yaa'uu diduun, fincaan coccobuun, fincaan qabachuu yookaan immoo tursuu dadhabuun fi kanneen biroo dhaabbatu hin badu jechuudha. Dhiita'uun piroosteetii opereeshiniidhaan qofa yaalama jechuu miti. Yeroon tokko yeroon qorichaan yaallus ni jira. Keessattuu namoota sababii dhukkubbii garaagaraatiif madanzajaa kennuun ulfaatuu fi kanneen akka dhiibbaa dhiigaa hin to'atamin, dhukkuba sukkaaraa kan hin to'atamin yoo qabaatanii, dhukkuba onnee to'annoodhaan ala ta'e yoo qabaatanii qorichaan yaaluun ni danda'ama. Yookaan immoo namoota umuriin isaanii galmalee ol siqe 90 ol 95 ol warra akkasii illee qorichaan yeroo yaallu ni jira jechuudha. Opereeshinii keenya jalqabaa xumurreerra, xannachichas baasneerra kunoo kana fakkaata jechuudha. Asitti immoo xannacha piroosteetii bahee kana dhukkubsachiistotaa fi argisiisuudhaaf, firoota isaatiif argisiisuudhaaf deemaa jirra. Opereeshinii booda xaxariis yoo baasne yookaan immoo dhiitoo qaama keessa jirus yoo baafne, dhukkuba kamiyyuu kan bahu ta'e yoo erga baafneen booda faamilii yookaan immoo warra dhukkubsachiisanitti argisiisuun baay'ee murteessaadha. Maaliifii maaltu naa hojjetame, opereeshiniin hojjetame maal fakkaataa kan jedhu namootatti yeroo hundumaa gaaffii waan itti ta'uufi tokkoffaa yeroo opereeshiniin hojjetamu waan argame ibsuufiin baay'ee murteessaadha. Yoo danda'ame dhukkubsataadhaaf yookaan immoo maatii isaatiif inni waan qoricha madanzajaa fudhatuuf jechuudha ibsuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Yoo argan gaariidha jechuudha warri dhukkubsatan suni. Opereeshiniin lammata irratti nuti hojjennu fiistullaadha. Fiistullaa jechuun qaawwa ittiin bobbaa bahu gogaa keenya faana wal qunnamuudhaan yeroo dheeraaf malaa yoo baasu jechuudha. Asitti ogeessi anesteeziyaa dhukkubsataa keenyaaf qoricha adoochaa kennaafii jira. Dhukkubni fiistullaa kun qoricha adoochaa gimmaasha kennamuun hojjetamuu ni danda'a. Kunis immoo qorichicha marfee dugdarra waraannamuun erga kennameen booda handhuurrii gadi ni adooda. Dhukkubsataan waan hojjetamu kana hin dhaga'u, hin dhaggeeffatu waan dubbatamu jechuudha. Akkasumas handhuurrii olii hin adoodu. Garuu immoo handhuurrii gadi hundumti isaa waan adooduu fi dhukkuba kan jedhu homtuyyuu ittiin dhagahamu, dhukkubbii tokko maleedha jechuudha. Innis kan hojjetamu asitti immoo hojjechaa jirra jechuudha fiistullaa kana. Egaa opereeshinii kanas nagaadhaan xumurree jirra jechuudha. Opereeshiniin keenya inni sadaffaanii dhukkuba bu'aa yaaluuf ture. Haa ta'u malee dhukkubsataan keenya kana dura dhiibbaa dhiigaa hin qabu. Garuu opereeshinii hojjechuuf gaafa jennu baay'ee waan ol ka'ee fi har'aaf dhiisneerra jechuudha. Sarjariiwwan keenya kanarraa yeroodhaan waan xumurannee fi gara laaqanaatti adeemaa jirra. Egaa viidiyoon kun yoo isinitti tole akkaawuntii kana subscribe akkanaaf gootanan isin gaafadha. Anis immoo gara fuulduraatti viidiyoowwan baqaqsanii yaaluu faana wal qabatanii irra deddeebiidhaan isiniifan hojjedha waan ta'eef subscribe yoo gootan immoo viidiyoon ani hojjedhu dursee peejii keessanirra waan isinii dhufuuf subscribe naaf godhaa isiniin jedha. Nagaa naaf ta'aa, yeroo gaarii qabaadhaa. Ciao.